warri dhiiraa. Nu warri dhiiraa. Uumama keessan irratti. Hammeenya hin qabnu. Hammeenya bira dabartanii dharri keessan irree kan biraati malee. Fakkeenyaaf. Hanga kan barbaaddan argattanitti kuftanii namaa kaatan. Waan an godhen beeku garaa ishee jabaatee. Ofii daartee ishiitti uffisu. Ofii beeloftee ishii quubsu. Tole yaa Rabbi. Ofii gadditee ishii gammachiisu. Ofii hirriba dhabdee ishii immoo raffisu. Akkas ibboo. Ofii qorritee isheedhaaf da'oo ta'u. Hin ga'u ka. Ofii jeeqamtee jennaan ishee tasgabbeessu. Uff. Ofii hiyyeessa taatee ishee immoo duroomsuu. Yee kudhaame. Oo ganamoo ganame. Kuni jaalala moo gabrummaadha? Warra gaarii gamaaye gadin waaminaa jennaani diddanii gabbaaftaniitoo an maraadhe kaakunoo. Jaalallee haalaan jaalattuuf garbichas taatee garbitti yoo taate maal qaba? Ani kan hin jedhu. Ati kan jettu. Wantummaan dimokiraasii jedhamu si keessatti hin uumamne. Jaalalaaf dimokiraasiin dimokiraasiif jaalalli baay'ee walirraa fagaatu. Kanaafuu. Akkasi kaa ganamoo ganame. Yoonin akkasitti jaalalaaf jecha si hubamu. Deebiin sirraa argadhu immoo maalinni jechuufi. Eeyyeen argatte. Dhageessaa ganamoo ganame. Oo kudhaame. Fakkeenyaafin of dhiyeesse malee bare. Akka nan jaalanne nan beeka. Bishaan awaash dhaqi laga ta'i yoo daakaa sodaatteef nagaan ta'i. Ati kan duutu kan jaalattuufi. Ishiinis anaaf du'uuf yoo kan qophoofte ta'e qofaadha. Garuu bari. Eeyyeen garuu bar du'a ofii abbaatu du'ata malee. Kuuwwan namaan du'aniin. Kanarratti tokko taane yaa kudhaame. Yaa ta'u malee sadarkaan jaalalaa hamma kana tarkaanfatus ni jira bare. Fakkeenyaaf. Isaan kalee waliif qoodan akka jiran beektaa? Yoo jettu. Hin jedhiniiti kaleen kee dhibamee jennaan guutummaa guututti qaama kee keessaa akka ba'u taasifama. Sana booda immoo kaleen fayya qabeessa ta'e inni jira taanaan jaalalleen kee yookaan ammoo haadhi warraan kee gaafa siif kennitu gammachuu akkamiitu nama dhagahama seeti. Ee nama jaalatutu haala kanaan namaaf oola jechuudha. Isaan tolmaataaf mijaa'ina jaalallee isaaniitiif qofaa cinqamanis jiru. Wal argannee jirra. Maarree kaa jaalalli kan mijaa'us yoo kana ta'e qofaadha yoo kan kana fakkaatu ta'e qofaadha. Jireenya kee keessatti. Namni jaalatte suni. Haalaan si mararuu haalaan ammoo si yaaddessuu qaba. Jaalalleen si hin yaadne. Jaalalleen ati hin yaaddofneef. Homaa jechuu mutti. Jireenya kee keessatti wanni akkanaa kun si hin qunnamne taanaan. Wal jaalachuu ishiinis atis jaalachuu dhiifte taanaan akka hin jiraannetti of lakkaayaa.